Wanni komatamuu qabu lafa osoo hin taane nama isii keessa jiraatu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattoota keenya kan asiin nu daawwattan, fayya qabdanii? Nagaa, galata Rabbi. Baatii takka dabarreen si'a egaa umaan maxxansin haa tabzaa'e eega dhuftee jidduu san waa maxxansaa turre, jidduutti dhabamne. Egaa maaliif akka dhabamne mumkin haadha abzaa'een dhoomsisitee yaa salaamtaa isin jettu, mee salaamtaa jii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam hordoftoota keenya, fayyaa qabdanii? Haaluma jiruutiin nu dhabamsiise. Haala jirus dhabamse. Haalli jiruu ta biyya tanaa koodii si gaafatti. Egaa Umuriin kaasoo kee. Akkas jechuun dubbi. Akka waa'ee binaasoo fi akkanatti jidduu seenaa beekte. Baga nagayaan dhuftee jennaan irraan banne baay'ee takka yaa'u waan baay'ee takka ga'uutu bannee jirra. Kanaafuu gaa sagantaan inshaallah gara fuulduraatti kan deddeebinee isin wajjin itti fufnu taha. Haati Abzaa ergaa akkuma beekamu kunoo galtee, eega biyyatti galtee mee wayi gurraachamte, hin gurraachamne mii yaa hin Kaameraan akkana nu gootee moo cirraan fakkaata. Miti, hin gurraachamne. Maaliif jennaan irra caalaan keenya biyya tana beektaa, biyya tana jechuun ni jira, ni beektani, isinuu biyya teenya tana ni beektanii. Biyyi teenya tun komatamtuudha, ni komatamti, namaa komatamaa, lafaa komatamaa. Tan agartee mee isinumaaf dhiifne jechuudha. Wanni komatamuu qabu lafa osoo hin taane nama isii keessa jiraatu. Bishaan sakkatti waraabaa. Bishaan sakkatti waraabaa. Qaa'uu nama isiirra jiraatutu komatamuu qaba jechuufin haasofsiilee harka qabe. Biyya tana jechuun gaa ni beektaa miti, biyya tana komachuuf deemte amma isinis bal'istee jechuudha. Kanaafin irraa qabee jira jechuudha. Kanaafuu ijoolleen amma yeroo barnoota kuteenii jiranii, yoo Rabbi jee sagantaa soomana kana waan bareedaa takka irra hedduun social mediadha. Irra hedduun ummata keenya keessaahuu hawaasa keenya kana yeroo ammaan tanaa jechuudha. Yeroo soomanni dhufu kana toobaa ni jira miti. Masjidatti gara masjidaa yaa'aa, kun kasilaa asirraa waa dubbatus nashiidaa jira, qura'aanaa jira. Wantoota adda addaa gaa baatiin baay'ee toobaa sheexaanis waa jedhamuuf jecha namni hundinuu gamana dhufaa. Baay'ee tana gaa namuu niyaasaa tolfatee soomana kana waa irratti dalaguu deemus, yaada ibaadaas karuma qophaa'uu deemu yaada keessa galchee jira jechuudha waan ta'eef. Kanaaf gaa nutis asumaan maaliif maal akka isiniif qopheessinu jechuun soomana kana wantoota soomana balleessan, soomana namarraa balleessan wantoota tokko tokko, akkasuma gartee soomana kana keessa maaliif maal yoo godhame gartee irra ajriilleen sawaabni irra guddaa waan jiru, waan takka takka qabannee kan isin biraan dhufnu ta'a jechuudha inshaallah yoo Rabbiin taate. Kanaafuu gaa isinirraa baduuf keenyaaf dhiifama isiniin jecha, waan jettu ni qabdaa silaati. Jechuun danda'u yoo nin jeerran keessu viidiyoo. Mee ji ati waan jette nama ji. Yoo nin haasa'e viidiyoo tanaa irran kaasaniif haasawatuufis. Lakkee haasee arras raasii kaayaa. Irraan keessoo. Irraan kaayaarra. Taas dura tan waraabeerra kaayee jira. Saniifuu innummaa naa. Haase lakki mee haase mee haase irrumaa kaa kun ola. Irraa hun kaayu. Achi garagalii garsiisi bee akkaataa namni itti jiru akkaataa itti jira yoo jette. Irraa hin kaayu saniifuu haa itti dhiisuu irra wayyaa. Jechuun wantoota biyya kana keessa jiruu fi haala namaa kanaa. Lubbuuf yaanuu hin jee baran namni lubbuuf as keessaa yaa'anii wanna dhumanii baharatti dhumanii. Lubbuuf keessa yaa'an biyya kana keessa. Lubbuuf keessa yaa'an. Malee jaalatanii osoo hin tahin wallaahi ana maal arge dur maaltu oofee nama kana jeetiin gaafaan kaa biyya namaa jiru. Amma immoo eegaan dhufee arge. Dirqama baasu jira beeke anuu dirqina ta'esu jira dhugaa rabbii. Dhugatti moo? Dhugattee. Dirqi ta'esu jira? Dirqina ta'esu jira. Way ajaa'iba. Sakkas hin jenne biitti namaa. Ijoolleen tiyya amma si agarree ganaa nu biraan deemin jaanii halkan guyyaa waan akkan na qabaniif jecha malee biyya tana silaa guyyaa takka buluun fedhan. Biyya takka buluun fedha? Namuu kan dhufee arkee oda si kaaya namaaf. Amma laal hoggaa akkana jettu. Obsa kaa dirqama obsee fi gallakkisteetuma ustee beeloytee jiraatte ahsan numa jiraatta kaa. Jechuun amma warroottan biyya keessatti galanii biyya keessa jiraachuu jiranis ni jira. Yoo galanii qabeenya gahaadha yoo galan bas. Bar qabeenya gahaanis yoo fidde yoo ittiin hojjechuun beekne dhumaa bara. Hagumata qofa jiraatta malee inuma deemtaa bara. Amma namoota hedduu keessaa dubartoonni faan isin faan warri mamlakaa biyya arabaa tana guutee isin warri biyya arabaa guutee isinii maallaqa fiddanii dhuftaniiti waan gootan wallaaltanii achi deemtanii as deemtanii osuma kan maaliin dalaga jettanii maallaqa fixxaniiti biyya arabaatti lama dacha'uu jirta. Ni beekne waan dalagan san nama beekutu dalagaa. Waan takka hin beeknu nuti gaafa amma fakkeenyaaf gaafaan biyya irraa bahe xiqqishoo dhufee amma waan hin dalagu hin beeku. Waan takka hin beeku. Duba guus taate. Taa'eetiin buna gurguraa karaa irratti miso taa'eetiin fuul karaa irra godha. Kun jechuun bar biyya tee keessatti bunaas yoo dhaabde fuulis yoo goote biyya tee keessatti yoo carraaqqatte dalagaa jechuudha. Ammoo waan san dalagdeetu maallaqa harkatti taanaan dalaguu qabda. Garuu biyya namaatti gabroomteet namaaf ergamteet jechuun namaaf ergamte gisee hunda sa'aa ifi fedhanitti ammas akkas ta'e akkas godhu gadi hin taa'in ol hin kaa'in achi akkas dalagdee biyya namaa dheeyxee biyya. Jireenya akkanaarra jireenya akkaan amma keessa jiru kanarra akkasirra wayya. Dhugaa rabbii. Ka ergaa santu sirra wayya. Gabrummaa santu irra wayya. Irra wayyee. Namni hoggaanii fi gabrummaa baree bilisummaan ayyamu. Namni hoggaanii fi gabrummaa baree bilisummaan ayyamu aslan bilisummaa hin ayyamu. Rakkoon bakka hunda ni jirti rakkoon. Rakkoon bakka hunda ni jirti. Akkuma asis miskiinni jiru Ameerikaas, Awurooppaas, Kanaadaas biyya hunda miskiinuma jira. Kan dalaganne bakka hundattuu miskiinuma. Amma ati galtee biyya tee keessa dalagachuu jirta. Galtee biyya tee keessatti carraaqachuu jirta. Si jedhee biyya namaa yoo dheettes booddeen tee galuu waa hin oolleef. Amma bar rakkoo jirtu maali? Maallaqa rakkoo jira jettan. Rakkoo jira biyya teenya tana walumaa galatti rakkoo jettan. Rakkoodha rakkoon tun maaliin furamti? Hojjechuudhaan furamtii miti. Bara akkasi. Maallaqa fiddee hogguu dhufte. Hojummaa sanuu yoo jiraatte dalagaa. Yoo jiraatte. Jirtu biyya tana. Hojiin ijoolleen silaa hojiin jiraatte akkanatti biyya irraa yaatu. Namni biyya irraa. Silaayee ammaan tana ammaas karaa baadiyyaa kana dhiisee waa dirqama yaasu jira dirqama ijoollee karaa baadiyyaa. Laa. Karaa dirree dhawaa bichaan wayyaadha. Abaluutu biyya namaatiin dhaqee abaluu biyya namaa dhaqeeti jijjiirame. Yoo dhalaa taate. Anis biyya namaatiin dhaqaa jee yaa'e malee namni karaa koo yaaste nama muraasa. Yoo ijoollee dhalaa taate. Warra keenya irraa hin jijjiira warra keenya irraa hin akkana tahaa jettee yaati ijoolleen dhiiraa immoo wallaahi dirqama yaasu jira. Akka itti hubatte gaa annaan gara. Kaan duubadhees akkaan namarraa dhaga'u jirus awween baadiyyaa keessa sin beeku ni sin deemne. Laakiin akkaanin itti hubadhees akkaanin namarraa ijoolleerraayis dhaga'u jiru. Asi baqatan faadha. Jechuun amma laal rakkoon. Ashkara si geessina, maal si geessina jee abbaan yaamee faadha as jiraachuu jiran. Jechuun amma laal. Biyya tana keessa. Yeroo takka yeroo mootummaa jechuun fakkeenyaaf dargaggoonni leenjii gara waraanaatti maal maalii jaamu kuni Dhibbaan dhibbatti bilisummaan hin jirtu siin jaa biyya tana. Bar bilisummaa miti. Bilisummaa fi gabrummaa amma laal. Gabrummaa walaa wanni takka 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 takka. Cinqii lubbuuf dhumu jirti ijoolleen biyya raayaatee. An argeetiin jira ni hunda deemne beeki ture dhaabichaa keessa. Kanneen amma keessa jiru kaa. Ni hunda deemne Oromiyaa kana. Malee gisee amma warri Oromiyaa deemee kana cinquma isaan siiman firaadis. Warri biyya kana. Ashkarri cinqii qaba. Namnummaan keenyaa cinqii qaba. Hundi isaanii. Bar hogguma lattanii cinqii qaba. Ganaadha bilisummaa sammuutu ganaadha. Ganaa hin dhiyaattu Oromoorraa. Ka biyya namaarra deemee dhufeetu irra bayyanoota qaba. Jechuun atuu siraan dhiyaattu bara hoggusa. Maal an bayyanadheetiin dhufe. Hin bayyanan. Akkitti bayyanate siimu akkitti bayyanatin laal. Namni biyya namaa kana dura kaayoo deemuuf qaba. Waan biyya namaa san dhayeetuuf qaba. Hoggaa biyya san dhayitee hoo hoggaa dalagatte yookaan waa argatte biyyattiin galaa jechuu sammuu ta'e sanatti himta. Bara akkasii. Hayyee hogguu biyya namaa sani maallaqa fiddee dhufte yoo ammas deebitee biyyi ta'e dalagatanii miti. Tun biyyaa miti. Tun biyyaa miti hogguu itti akkam ta'uuf deemtamee fakkeenyaaf. Asilaanaa. Keessa jiraatu nu komatta, irraa ala baatu nu komatta, itti deebitu nu komatta akkami jijjiiramee tura. Akka biyya namaa taa'ee biyyatti yaawween beeku nin beeka rakkoo biyya tanaa. Takka nin galaas karoora hin qabu. Achumatti du'ee qabrii tiyya achumaa taatu jeetii yaadee ture. Duraan ka'a. Immoo dirqamni ijoollee na galcheemi. Dirqama ijoolleetti na galche. Silaa rabbi godheetuma ijoollee tiyyaa wajjin fuudhee achi na deebisee sumaan fadhaa. Keessaa biyyuma miskiina san biyyuma lolli keessa jiru san. Waan takka Biyyuma san. Lubbuun akka lubbuu akka ifin feetu qaama keetirraa wal harkattuu jette Oromoon bu'aasaa. Si galee akka ati feetu akka hedduu akka ati feetu makiinaan deemuu feeta, fooqii ijaarrachuu feeta, tujjaa waa hunda ta'uu feeta jechuun laata fedhiin ta'e akkasii. Akkasii miti. Fedhinnaan tiyya waa hunda bar suuta suuta itti gaana. Akka hiree tiyyaa jaan malee akka hiriyaa tiyyaan jaan. Suuta suuta itti geessa. Jireenyuma suuta suuta itti geessu sanuu hin jiru kaa biyya tana. Laala amma. Deebi. Feetu waan feetee yoo dalage. Akka fedhinnaa teetti san akkaan biyya namaa san itti jiraachuu tures jiraachuu hin danda'u biyya tanatti. Mumkin akkas baruuf amata meeqa narraa fudhate. Bara amma dhaggeeffadhu. Faayamee isin warri biyya namaa jiru kun nama hagam takka. Walumaa galatti nama biyya tana kan jiraa jiruu fi kan biyya namaa jiru kan tura guddaa. Kanaasi Kan biyya jiraa jiru guddaa mi? Kunuu jiraateetuma qabeenyaa soratee makiinaas qabaatee nis hojjetee nis maal ta'ee jiraachuu jira. Isin warra biyya namaa yaa'e kana maaltu kana isin dhiphise lafa tana? Dhage dimokiraasummaa biyya namaa yoo agarte dimokiraasummaan as hin jirtu jetta kaa. Bar dimokiraasummaa laal laal ammaatu waa lama wal keessa hin godhin. Waa lama. Ta jireenya miskiinummaa jireenya hojjetanii if jijjiiruutii fi tagartee qabsoo mootummaa bulchiinsa biyyattii wal keessa fidin. Laal ammoo waa lama wal cinaa deemu jira. Bulchiinsi. Na dhaggeeffadhu kaa. Laal bulchiinsi kaatu kamattu kun kanuma hawaasa kana guutuu bulchuu jiru. Bara akkasii. Hin koma maaliif hin komadhaa miti akkiis hin jee. Silaayee achi gubbaatti kisha bilisummaan jiraatte namni keenyaa yaa'uu sin jee. Bari isin bilisummaa tana ittuu namannee jee ganaa fagoo laalamma bilisummaa jechuun ta duraati ati dura farkachuu ati fitti amanu dura dhaggeeffadhu ati fitti amanu namni keenya ka akka amanuutiin taajee deemu ka uffata kana yoo anan bitadhe immoo qamisa akka ajmal qabuu jee bitatu boru ganama dalagaa takka waan gabbee dalagee dalagaa akka amanuu dalagee jee nama dalagu. Abaluu kas ta'ee abaluu kas dalage abaluu kas ta'ee abaluu akkasii isin hawaa yoom ganaa ni baranne Ta'asiiti kaa. nama baradhu waa uummannu ta'e guutuu kee laala amma amala biyya tanaati jechuudha guutumattuu gaafa sammuu namni waa barate hogguu sammuun baratee namni guddate bilisummaan beekumsaa hojjetutti bilisummaan nama qaroome isin amma dura sammuu viidiyoo ofitti dheeressin dhibbaan dhibbatti. Miskiinummaa. Bilisummaa, gabrummaa itti macarashanyaa biyya tanarra jira. Ilaalaa biyya tana wanni jiru waa lama qofa. Waa lama maali? Haasidummaa fi histii wanni jaan ni jirti dhugaa. Haasidummaa fi histii jaan ni jirti. Ka kanaan alaa ammoo biitti hundinuu. Barre siimuu Ajmal yoo xiqqisho wayyooyte mudhii si kutan wayii si godhan jaan ana mana umarraa hin dhagaa hin beekuumi. Amma kaa. Maarreedha isti sii godhan xittaa manni kee asuma mana kee dura teessee yoo haa gurguratteehu hogguus nama sitti diranii si baasan. Mana kiraa yoo kiraa galtees. Amma laal. Saniifuu. Abjuu sodaaf hirriiban dhabanii jette Oromoon. Dura otoo akkamitti dalagachuu turte yaa sheekh? Ammaan tana akkam jirta? Amma dubbii. Egaa daawwattoota keenya walii galuu hin dandeenye. Walii galuu hin dandeenye kutaa biraatiin walitti deebina. Beekaatti afaaniin na dhorka waa hundaa'u. Cinqii qabdi biitti. Nageen hin qabdu. Saniifuu.